Gafana rukutee mataan koo waan iddoo lamatti ba'u natti fakkaate. Yesuusi. Fayyisaa lubbuu koo. Rabbi rabbuma. Yesuus namuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaan har'a arjoota argamna. Maarree obboleettiin keenya Aliimaan yeroo darbee waldaa faarfataa Masii deemteetu obboleettiin keenya kun rakkoo adda addaa keessa turte jechuudha. Jalqaba irratti maqaan kee eenyume? Haliima Usmaanii jedhama. Haliima Usmaanii eessa jiraatta? Arjoo guddatta. Maqaan keenya? Haliima Usmaan. Musliima har'a dhufte eessa biyyi kee? Arjoo gadidha. Akkamitti hidhattamee achi maaltu si geesse? Dhukkubaa ture. Yeroon taa'ee waan agaruu hin fayyine Haliimaanaan jedhu. Eenyutu akkasiin jedha? Warra kiristaanaa. Amantii keetti sin bu'u. Waa tokko amantii kee hin daangessu. Amantiin kanuma keedha. Waldaa masarata dhaqi fayyitee galtaa. Qorichatti siif godhu malee amantii kee hin tuqanii. Waa tokko iyyuu. Amantii makeetti deebita? Fayyitee magalta qoricha sii godha. Ati akka mana hakiimii akka mana yaalaatti hidhattee jechuudha. Amantii kootti hin bu'u. Yoon dhaqe qoricha yoo bitames yoo immoo naaf laates fudhadhee galee gurra koo kuni naaf fayyina barbaadee man deeme manuma hakiimii natti fakkaate akka mana hakiimii. Ajiib. Numtin halkaniif guyyaa riibana dhorke kun yoon dhaqe fayyee mangalaa hin jedhan. Fayyitee galtaa amantii kee immoo hin daangessu naan jedhan. Musliima dhufeedhani. Ibsiin guutuun dhaltuu hin jenne dhiira hin jenne Aliimaa hin fayyitaa abshiradhanii wayyaa koo kana dhufanii akkas godhanii na qaqqabu. Nyaata koo kana akkas godhanii kanuma uffadheera akkas na godhanii. Uffatuma kana uffatteerta gaafichi. Na qaqqabanii hin fayyita iddoo fayyinaa dhuftee ifatti baatee naan jedhan. Isa isaan akkas naan jedhan kana sammuu keessa na deeman maalidhaan ifatti baate naan jedhan kuni. Ani ofii koo gurra nama raacheen naan hin dhufe. Hin fayyitaa gaafa masarata. Anu mana kiimiin dhufe. Akkasitti naqeen. Gaafa akkas jedhu. Ajiib. Achi sa'aatii jaaf wayitti osuma isaan na qaqqabanii na haasofsiisuu, na kofalsiisuu, na taphachiisuu barbaadu. Keessi koo garuu na dide. Keessi koo kolfis hin jedhu. Bakka garaan koo na hammaate suma achi dhaqe kan. Akkumatti nani ofii koo musliima ta'ee isaan faarfatu nutu haadhu hin sirbu. Akkamitti nani akkasittiin keessa taa'a jedhee akkasittiin garaan koo kuni baay'ee manana. Yeroo gibbii sana galteeyyuu ofirraa dhabdaanaan jedhan nattuu caale. Ajiib. Sa'aatii gara misaatti dhiyaateera. Masaratiin dhufe gaafa masarata dhufu lafa dhiitanii utaalanii kaanii sirban. Anis ka'ee akkas gaafan ilaalu achirraan gadi deemaa dhufe. Gaafa masarata dhufee achi kadhannaa kana jalqabee uummata mataa rurrukutuu jalqabe. Namni shamizii tisheertii adii lama uffatu namni lama dhufanii harka kana jala tokkos jala nagalee tokkos jala nagalee kaasuu isaanii beeka. Yeroo achi nageessanii eessa akkanaan deemaaran hin beeku. Gaafa fillafiitii isaa nageessan. Gaafa si'a tokko na dha'u mataan kun waan akka gargar na baqaquutti. Eewsidhe? Masaratu na dha'e. Isaatu harkaan si rukuta? Harka isaatiin fuudhee na rukute. Gaafa na rukutee mataan koo kun waan iddoo lamatti ba'u natti fakkaate. Dhukkubbiirraan kan ka'e. Ammas si'a tokko natti deebi'e. Gaafa si'a tokko natti deebi'u ammas mataan koo bakka na baqaqee gaafa akkas jedhee kufu lafaan kaasan kufe. Jarri lafaan si ga'anii deebisanii wajjin si kaasan. Ammas na kaasanii harka kee ol qabinaan jedhan. Harka koo gaafan akkas gadedhee tokko asiin fuudhee akkasitti na qabee tokko achiin na qabee Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedhee gaafa naan jedhu nan dhagaa. Achi ani ofii koo miirri dhukkubbiis natti dhaga'ame miirri naasuus natti dhaga'ame. Hin jedhen Yesuus Kiristoos fayyisaadha jedhee Yesuus Kiristoos fayyisaadhaan jedheen achi itti amaneera jedheen jedhe. Hin jedhen ammas hin jedhen itti amaneeraan jedheen achi sana booda. Qofa kee mirgaa ol qabadhuuti. Ashhadu Allah ilaha illallah haqaan gabbaraman Allah malee hin jiru. Nabiyin Muhammad ergamaa Rabbiiti. Yesuus Kiristoos yookiin Iisaan ergamaa Rabbiiti. Rabbi rabbuma. Yesuus namuma. Yesuus namuma. Allahu akbar.